Keeboor Maltiimiidiyaa Production. Bismillah, walhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam. Daawwattoota keenya kabajamoo, nagaan keenya lafa jirtanitti isin haa qaqqabu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kan daawwachaa jirtan Keeboor Maltiimiidiyaa Production, sagantaan keenya immoo keessummaa torbaniiti. Keessummaa torbanii keenya har'aatiin ammoo mata dureelee gara garaa akkuma qabachaa torbanii mata duree gara garaa irratti dhufnu, har'allee immoo mata duree barattoonni Islaamaa maaliif haga barbaadamee fi galma barbaadame fiixa barbaadame gahuu dhabe jechuu irratti namoota barnoota diinii hordofanii fi haala rakkoolee fi akkasuma bal'ina yeroo san jiru keessa waan darban irra Shabaab Umar Harmaasitti affeeree jira. Baga nagaan gara istuudiyoo Keeboor Maltiimiidiyaatti dhufte. Baga nagaan nu eegdan. Maashaallah, bareedaadha. Mee Umar Harmaa jedhanii maqaa kana gaa kana dura dhageenye, akkaan itti beeku harmi gaa waan luugamu yookaan immoo hodhamutti beekaan. Daa'ima fa'aa harma hodhe jedhanii hawwatiin jedhanii, harma jechuun kuni gaa akkasitti beekaa. Umar Harmaa kun dhuguma maqaan akkasii moo akkamii? Ammaas Umar Harmaa kun eessatti dhalate waan jiru achirraa kaan? Ayyee, bismillah, salaatu wassalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Maqaan kiyya Umar Haajii Harmaa jedhama. Yaa'u Haajiin silaa naman hajjiniif na fakkaata. Garuu isaan hajjanii dhufanii. Maqama abbaa kiyyaattu Harmaadha. Yaa'u Umar Harmaa jedhama, akkasitti beekama. Bakka inni itti dhaladhe godina Baalee, magaalaa Goobbaatti dhaladhe. Aanaa Goobbaatti baadiyyaa xiqqoo takka keessa dhaladhe, ganda Faasil Xilloo jedhamtu keessa jechuudha. Akkas. Maashaallah. Mee Baalee tana, Baalee amma yoo jedhanii, lafa Arsiisi Komandoo keessatti lafti Baalee baay'ee lafa murteessituudha. Kana jechuun lafa midhaaniiti, lafa beekumsa ilmiiti, ammaas gadaa isaanitti lafa goototaati, mallattoolee baay'ee qabdi. Amma yeroo yoo dhaqan mallattoo Jeneraal Waaqoo Guutuu addabaabayitti waan arganiif gootummaan akka eessa jirtu namni ni hubata. Goobba yoo dhaqan Haaji Adamii Saaddoo argan. Kanaafuu mee Baalee tana akkamitti ibsitamee yeroo tokko waan Baalee kana, Baaleen tun mee akkamitti ibsuu dandeetta? Baaleen tun akkamii isiin ta'a akkamii? Wallaahi, Baaleen tun akkuma isinitti ibsitanitti biyya jignootaati. Biyya badhaatuudha. Biyya yeroo hunda bakka keessattuu naannoon amma inni jiraadhu sun magariisa yeroo hundaa, naannoon Goobbaa waan jiraadhuuf yeroo hundaa rooba xiqqaatullee hin dhabnu, gaarri hundi magariisa, hedduu namatti tola, biyya mukaan waan garaagaraatiin faayamteedha. Akkuma jetti jignoota hedduutu dhufee tare, baay'ee natti tolti. Ani amma achi malee bakka biraa jiraachuun fedhu. Goobbam hedduu natti tolti. Bakka hundayyuu hin deema. Asillee hin dhufa. Finfinnee, Adaama, bakka hunda hin deema. Garuu qilleensi akka Goobbaa sun natti tolu bakka biraa hin jiru. Baay'ee qilleensa das na jedhuu fi iddoo jireenyaaf mijataa ta'e wayiiti Baaleen kun. Gaa uma nama mijatetu namaa mijata. Laakiin garuu biyya qorraati, biyya qabbanaati, jala gaara Sannateetti argamti lafti kun. Sannate jechuun gaa namni qorra sodaatu ka lafa gammoojjii fa'a dhufu dhaabbatee waan danda'uun se'u gaara san bahee. Kana keessatti immoo an lafa qorri mijataati yookaan immoo lafa jireenya mijataati jechuun baay'ee ulfaata. Garuu akkaataadhuma namni achitti dhalate ta'uu mara gaariidha haa ta'u. Kanneen gara Goobbaa imaltan qilleensi mijataa ta'uu dhageettanii jirtan. Waan takka waatu hafe. Amma fakkeenyaaf namni Goobba jiraatu yookaan namni lafa baddaa jiraatu yeroo gammoojjii deemu natti ho'ee jedha. Maaliifuu inni akkuma Goobba jiraatu sanitti uffata fufurdaa uffatee, lamaa sadi uffatee dhaqa. Dhugama hin ho'a akkasitti yoo gammoojjii deemte. Namni gammoojjii illee, namni biyya biraa wayita dhufu uffata haphii, uffata xixiqqaa uffatee dhufa. Kanaafuu hin qorra waan ta'eef qorri yoosuu isa miidhuu danda'a. Nuti amma akka qorru waan beeknuuf jalqabumaaf qopheessinee keessa jiraan. An amma homaa natti hin fakkaatu waan baradheef jechuudha. An amma qilleensa bakka hundaatu baradhee wayita gammoojjii deemullee uffata akka gammoojjiif na barbaachisu. Wayita lafa gara baddaa dhufullee uffata akkasii. Kanaafuu wayita gara Goobbaa dhuftan maali kana bijaamaa furdaa isaa. Kaabbortii fa'a. Kaabbortii fa'a uffadhaa kottaa isiniin jedha. Daawwattoonni keenya dhageettan gaa, warri uffatuma bashannanaa uffata baay'ee haphii ta'e uffattanii gara Goobbaa deemtan of qopheessanii akka dhaqxan. Sababi isaa gaara Saannateetu achi jira. Achi deemaa jirtan jechuudha. Maashaallah, baay'ee biyya namatti toluuti, biyya bosonaati, biyya gaarreniiti, biyya gootowwaniiti, biyya diiniiti. Goota yoo jedhan bar goota diiniiti. Uummanni sun diiniifillee goota, duniyaafillee goota, sabaafillee goota, uummata akkasiiti. Uummata sanirraa dhalachuun immoo baay'ee nama boonsa dhugaa dubbachuu. Rabbi irraa isaanii haa godhu. Hayyee, wanti irraa dubbachuudhaa deemnarraa waa'ee akkaataa barnoota irratti milkaa'uu dhabuu ijoollee keenya irratti geesse waan jiru irratti jalqabnee dubbanna jenneetu. Milkaa'ina wanni jedhamu kuni waayyoo yaaltee yaaltee isa argattee booda itti gammadduutu milkaa'ina jedhama. Bu'aa isaa, firee isaa gaafa argatte milkaa'ina jettee ittiin dubbista. So mee akkaataa barnoota irraa wantoota tokko tokko irraa dubbachuudhaa deemna waan ta'eef, Umar Hajarmaa eessatti baratee, eessatti jalqabee, eessan gahee, eessa gahee har'a waan jedhu? Bismillah, ani achuma baadiyyaatti jalqabee Qur'aana jechuudha. Yeroo san loohii irraa qaraan. Muka. Muka. Bocaniitiin bareechanii waa irra barreessanii. Madda dhagaa baatiriitii fi haroollaa jedhanii waan tokko walitti tumanii akkasitti isarraa uumanii isaan katabanii akkasitti haga jibsa tokkoo jala akkasi qara'e. Bifa saniin jechuudha. Bakka inni itti qara'e magaa baadiyaa Kaduu jedhamtu wayiitu jira. Biyya akkoo kiyyaa. An akkoo kiyya biratti Kaduu guddadhe. Kaduun kun lafa wayiiti? Lafa wayiiti. Lafa bakka gaara bichaa wayiiti. Lafa hedduu namatti tolu wayiiti. Achitti qara'aa guddadhe. Sheek Mudassir nama jedhamutu na qaraasise. Yeroo waggaa baay'ee booda dheengadda argeen. Sheeka san? Sheeka san. Akkaataan nuti achitti qaraanuun injiraa miti, ammarraa wayitti wal bira qabee ilaalu. Osoo akkas ta'e hin qara'u waan jedhu wayiitu nama dhufa. Maaliif iyyuu, tokkoffaa loohii irraa qaraataa. Muka sanirraa. Mukarraa qaraataa. Bakki ani jiraadhu, bakki ani galuuf bakkeen ani itti qara'ullee baay'ee addaan fagoodha. Waan an hagammaatti yaadadhu keessa yeroo an qaraatii araffatee dhufu sheeka kana ulee ittiin inni na garafu hagammaan dagan. Wallahi. Ayyee, mee garafaan sun akkam ture? Amma bakka itti namuu mudate? Garafaa san bira gahuudhaaf akkoon kiyya nama isaan qarqaaru hedduun qaban. An akkoo kiyya kanaaf ganamaan ka'ee horii baasee haga qursiin gahutti horii eegaa ture baddaa keessa. Akkoodhaaf? Iddoo keessa in eegaa, wayita saa qursii nyaatan booda horii elman as deebisanii jechuudha. Haga isaan horii elmanii allaga faa dhaqee qoraa bishaan waraabee sana booda horii kana fuudhee baddaan gahee gara qaraatii deema. Sheeyni kun fira keenya, nama akkoo kiyyaan sirrii walitti dhiyaatanidha. Inni kun? Mucaan kun akkanatti na qarqaaraa, yoo inni dhufe hin tuqin jettiin akkoon kiyya. Itti himatti. Itti himan. Rakkoo. Rakkoo kiyyatti himanii. Inni garuu sanumarraan taree harka keessa na dhaha. Maaliif? Maa turte naan jedha. Gaafa gariin da'uun yoo ani si dhiise ijoolleen kun maal naan jedhan jedhee si gara fafaa naan jedha beektaa. Ofii immoo akkoon teessan sun imaanaa biraa qabdi. Imaanaa biraa qaban. Haaluma saniin na dhiigee beeka akkanatti wayita na dha'u gaafa wayii guyyaa irraa yoo si tumamu akkam ta'a harka kee kun? Rakkataa deema. Rakkataa bakka hin laafaa deema. Na dhukkubee bakka inni na dhoohee iyyuu gaafa wayii. Akkasitti wayitachii dhufellee akkasi qaraana, alhamdulillah, Qur'aani nan dhibne, xiqqoo na dhukkubee addaan kukkutaa. Wanti an sheeka yeroo saniirraa jibbu takka yoo jiraatte, nashiidaa yeroo san jirtu, nashiidaa waa'ee qabrii, waa'ee naakiriif munkar, nama ganaa rabbiinuu wal hin beeyne kana daa'ima xixiqqishu injiraame rabbuma kanaan baranne barnu yeroo sanitti ganaa waggaan keenya 10 gadi. Sheeyni kun nashiidaa qabrii keessatti qaajjibbuun akka nama nyaatu, bofti akka nama nyaatu, akka qixaanni garagaraa jiru kana nashiidaa kana nu barsiisa. Ani kanaafuu rabbii kana yeroo sanitti rabbii akkana gafuru rahiimii kanan se'u. Bakka rabbii nama qaxxa'uuf nama uumu se'aa ture. Maaliif? Akkaataa inni himu sanarraa. Akkaataan nashiidaa yeroo san jiranii irraa ka fudhadhe, ka hubadhe, akka bakka rabbiin kun nama qaxxa'uuf nama uume kana natti fakkaataa ture. Gaafa wayii yaadadhaa, osoo hoolaa tisku hoolaan mana namaa seente. Baddee. Baddee. Jaartiin rabbii si haa nyaatu, kottu naan jette. Kottuu fuudhi hoolaa kana naan jette. Nashiidaa kanaa walitti naa gale edaa rabbi nama nyaataa ka jedhu achirraa booda ndoon bakka sirrimatti irgixanyaati akka rabbiin nama qaxxa'uuf nama uume kana. Kanaafuu ijoollee xixiqqishuu ganaa rabbii wal hin baratin osoo dura rabbii wal barsiisanii waan jedhu qaba nasiyaa jechuudha. Ammas maratti awwal shay wanni dursu ijoollee kana barsiisuudha sadarkama jiranii. Nama kana laala amma waan inni hin dandeenye waan isaa olii fiddee gaafa ati itti gadi feetu fe'aan ati itti feetu sun haga inni rakkisu laala. Amma gadaa sanitti wanni si mudatis kana fakkaata. Amma nama alifa hin beekne, nama qur'aana hin beekne, nama waan salaataa hin beekne, nama wanni salaatamuufuu maali hin beekne, nama waan rabbiituu hin beekne. Oluma kaatee ati amma osoo namni rabbi tokkicha rabbiin kun ka akkanaati ka akkanaati ka akkanaati ta'e waa hima rabbiituu hin beekne kana waa'ee qabrii itti himte waa'ee maal itti himte maal dantaa isaati inni? Hin beeku. Kanaaf dogoggoroonni turan sun amma barumsa kana amma fakkeenya yoo fudhatte awwalumaa islaamummaa yeroo dhuftu jalqabuma rasuul rabbi sallallahu alaihi wasallam gaafa aliyyiin gara yamaniidha ergan maal jedhaniin awwal maa tad'uuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadan rasuulullah. Awwalli ati deemtee ummata san itti yaamtu rabbi tokko akka ragaa bahan nabi Muhammad ergamaa akka ta'an sadarkaan kaa'e fa'in qabiluu zaalika itti aanseef rasuulli. Yoo rabbii fi ergamaan rabbii rabbi tokko tahuu ergamaan nabi Muhammad ani immoo ituu dhugaa tahuu sirraa fudhatan salaata akka dhaaban itti himta. Yoo sanillee sirraa fudhatan zagaa akka kennan hiyyeessa isaaniitti irraa fuutee duree isaaniitti akka kennitu itti himta. Dureessarraa fuutee. Hijiras akka bahan itti himta. Ammas akka sadarkaadhaan osoma ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammada rasuulullah namni kun hin jiin salaatii yoo jette maal beekee salaata? Maal beekee? Eenyuuf salaata? Akkamitti salaata? Maaliin salaatayyuu? Barumsa hin qabu. Barumsa hin qabu. Nama tokkotu mudannoo asirratti ol ka'eetumaan qaraatii dhaqe. Qaraatii dhaqeet waa qara'een jennaan salaattu malee jedhanii. Salaattu malee jedhamee jennaan salaata fi ka'ee deeme. Yeroo deemee dhaqee salaatu inni quraana hin beeku. Sheeni salaattu malee naan jedhe bishaan. Sheeni salaattu malee naan jedhe akkam ta'aa jedhee hiriyaa gaafate. Hiriyaan isaa sun homa beeytaniin salaataa nuun jedhanii kalaas wani nuti beeynu aliifa aliifuma ofirraa qaraanu ee qaraanu ta'anii jechuudha. Amma yeroo tokko tokko ati nama cinqitee namni wayii amma barsiisaadha. Mucaan sun amma hin barsiisaa. Gadaa wayii waa'een aakiraa kun hedduu biratti dubbatame. Hedduu biratti dubbatame. Mucaan kun aliifiin hin beeku. Aakiraa kan ol kaasanii sirriitti biratti dubbatan. Maaluma wanni kun jedhee faallaatti galee na dhufeetu yaa aboo yoo tokko tokko yoo waan kana yaadadhu ammaa uumamee of gaafadha naan jedhe jechuun osoo uumamuu baadhe. Osoo natti hafe. Natti hafe. No rabbi hojiif as fide addunyaatti hojiif dhufne waa baay'ee jijjiiruu dhufne malee akkanumaan hin dhufne kana kasi geesse sadarkaa kana kan nama geesse akkaataa barsiiftonni keenya ijoollee keenya itti qabatanidha. Kanaaf ol fuudhanii dursitee ati ol fuutee waan humna isaatii olii waan inni miimooriin isaa sun qabachuu hin dandeenyu ati itti himtu. Miimoorii tokko laala amma waan wahii fuutee yoo itti feetu ati haga qabatu qaba. Waan inni qabatu ol yoo itti feete akkam godha? Hin fudhatu. Deemee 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 itti deddeebiftee deemee deemee homa keessa qabu kanayyuu guutumatti narraa dhoofi siin jedha. Isas hin argattu ganaa bifa haaraan itti fe'u si gaafata jechuudha. Amma nama kana tapha inni qabu harkaa dhoorgitee booda ammoo waan biraatti itti deebi'uu yaalta. Ganaa barsiisuu ganaa dadhabu jechuudha. Kanaaf ustaazonni keenya gaafa kana jennu akkaataan isaan itti barsiisan sun dogoggora guddaa jechuu kennaa miti. Adeemsa fi barsiifni sirrii. Adeemsa fi akkaataa itti barsiisantu rabbumaatu rahmata nuu godhe rabbumaan rahmata nuu godhe ijoolleen keenya baay'een isaanii namni keenya durallee ka ammallee rahmata rabbii xiqqoo rabbiin rahmata godheetiin hin jennaaniniin waa keessaa babbahan malee akkaataan ittiin baratamaa dhufe akkaataa namni bahee baratuu miti. Amma ilma namaa kana ijoollee kana silaa as dhiyeessitee hawwisiiftee waa hunda hawwisiiftee itti barsiifte. Isheen akkam godha? Yoo sa'aan tokko tare nizaama jedhanii jira beeku. Yoo sa'aan tokko tare dullaadhaan si tuman. Mucaan kun qaraatiif yaadee osoo hin dhufne dhiibban maatillee mana keessaa waan jiruuf dullaa santu achi na eega jedheetu fiigee ganamaan dhufa osoo fedhan qabaanne. Akkuma dullaadhaan ariitee namaa fiduu itti dirqamsiitu san osoo jaalalaan fiddee hoo waan jiru irratti haasa'uuf. Ammas bakka ulee kanatti wanti ani namoota hedduu irratti illee ilaalee mirkaneesse tokko sheeyni akkamti godha seeta sodaa si keessatti uuma. Maaliif iyyuu gaafa si garafu kana sodaa si keessatti uuma. Wanti rabbii si uume guddaa kana dhiistee sheeka sodaatu jalqabda. Gara tokkoon gabbartii fakkaataa iyyuu. Maaliif iyyuu amma osoo sirba dhageeffataa jirtu osoo karaa deemaa jirtu sheeni si dhufa. Jalqabaa rabbiin si argaa jiraa mire sheeka sodaa cufta. Yookaan intala wayifaa wajjin haasahaa karaa gubbaa deemta. Wayita sheeyni wayii si dhufe daftee saalfattee cufta. Maaltu kana fide? Sodaa gaafa sheeyitichi onnee kee keessa ka'ee santu akka ati yeroo hunda isa sodaataa jiraattu si godhe. Si godhe. Amma asirratti akkuma rabbiin sodaachuun sheeka sodaachuu akka ati isa sodaattu si keessa bulche sana osoo akka ati rabbiillee sodaachu si keessa bulche. Si bulche. Amma arkaana imaanaa keessa arkaan islaamaa 5 imaanni 6 keessaa ati rabbiin gabbaruudha akka nama rabbiin argaa jirtutti. Anta abudallah ka'annaka taraa. Isaana keessa. So amma mucaa kan osoo kana barsiifte kana sirriitti qabsiifte hubachiifte rabbi gabbaruudha akka waan amma argaa jirtutti. Fa'in lam takun taraahu fa'innahu yaraaka. Yoo ati argaa hin jirre rabbi si argaami. Sheeyni bar ijuma takka akkana laalee si arga. Wanni guddoon sheeyni si godhu yoo jiraate gurbaa hin badde. Maal taate? Akkamitti kana goos hin jedhu. Garuu rabbiin si argaa beek. Rabbi argaan rabbiin waan wasaftee ati fixxuu miti guddoodha. Amma halkan mixii gurraatti halkan gurraacha dhagaa gurraacha gubbaa deemtutti rabbiin dhuke si argaa beek. So akkuma ati isa akka ati isa yoo argite isa sodaattu akka inni dhufu isa dheettu ustaaza jirattee akka rabbiin caala isa sodaattu si keessa bulche san osoo akka ati rabbiin sodaattullee sirratti dalage. Daa'imummaan ture. Waan daa'imummaadha waan san si keessatti miimooriin sun si keessatti horame waan kanaa miti. Amma ati achi kara deemuu san ala deemuu san bar dirqama ati haga gaafa achi teettee baratteeyyuu hagoo mana barumsaa san teettee baratteeyyuu wanni sii dhufee ati baratte yoo jiraate sodaa sheekaati jechuudha. Sodaa sheekaati. Kun shakkiin Sun amma lafzima yookaan immoo waanuma ta'e wahii akkaatuma babbaratte akkuma wannaati malee wanni sun gadi sii hin buune wanni gadi bu'uu sii dhooggu maali akkaataa namni si barsiisun si godhu san. Amma osoo inni yoo san amma inni yoo san sa'a san silaa inni mataa isaatitti akkuma yoo isa argitu akka ati sodaattu waan hunda ati gootu san tolchee gadi qabee akka ati rabbiin ofirratti hin daganne akka rabbi argaan rabbi sa'a hunda si wajjin jirtu si barsiise bakka islaamummaa shari'arraa faallaatti ati argamuu hin dandeettu. Imaanni rabbumarraa kennamaa beeki. Laakiin dubbiin talqiina qabdi. Qabsiisuu waan san hubachiisuu barbaaddi beeki. Yoo guddisa ati tolchitee qajeelcha ati tolchitee waan hundaan sirrii gootee barachitee ati itti himte. Barsiisu jechuun hiikni isaa bar da'awaadha. Waan biraati miti. Rabbiin Quraana keessatti gaafa waa'ee da'awaa dubbatu ud'u ilaa sabiili rabbika. Nabi Muhammadiin amriidha ajaja. Wanni kun dubbii qofa miti amriidha si biratti ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikmati jedhe. Hikmaa qofaaniyyuu miti beeki. Itti aansee gorsa bareedaadhaan jedhe maw'izatul hasanaa jedhe. Achuma dura Nabi Muhammad Rabbi subhaanahu wa ta'ala Fir'aawunan Muusaadhaan Fir'aawunan yeroo itti dubbatu izhabaa ilaa Fir'aawuna innahu xagaa. Fir'aawnatti dhaqaa. Fir'aawunan sun jallataadha deemaa itti dhaqaan jenne obboleessa isaa Haaruunii fi Muusaadha. Izhabaa ilaa Fir'aawuna innahu xagaa. Faquulaa lahu jedheeme maal jettanii yoo itti dhayxan jedheen deemaa itti dhaqaa qofa jee ittiin geessin. Akkaataa isaan itti himanillee akkaataa namni isaan itti himanillee rabbiin itti geesse itti hime. Faquulaa lahu qawlan layyinan jecha gara laafina qabu. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Yaadatee namni maaliif wanni naan jedhame kun akkasii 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 jedhee akka inni hubatu. Jecha bareedaadhaan itti dubbadha. Jecha garaa isa laaffisu itti dubbadha. Akkas jedhee Rabbiin Nabi Muhammadiin durayyuu nabiyyoota dhufan hundumaan akkaatan isaan ummataan da'awaa itti godhuudhaa deemanii hikmaa fi beekumsaa fi gorsa bareeda irratti akka hundaa'u. Osoo hin beekne immoo himuun faallaa kana akka inni ta'e sii kenna aayanni kun. Yoo hin beekne gorsuu hin dandeettu. Waamuu hin dandeettu. Atuu hin beektu si ka beeku si barbaachisa. Yoo immoo waamuun si dhibe immoo akkaataa itti waamtu deemtee barachuu si feesisa. Amma qaraatii jechuun, barsiisuu jechuun, wanni inni itti tata'allaq, wanti kun maa irratti rarraatii? Da'awaa irratti rarraati. Da'awaa jechuu hin barsiifta. Koottu amma gaafa dhaynee Quraana qaraanu maal nu qaraa'isan? Alif jedhi nuun jedhan. Maa ol kaanee ayata guddaa, Quraana guddaa qara'uu hin dandeenyu ka. Alif jenna, hin dubbifne. Jalqaba hin dubbifne, dubbiftuudhaan jalqaba. Sochoonee kaanee adaduma nu laafuun akkatti deemnee ittiin hin fudhanna. Akkaataadhuma barraa'ee dhufee haalli tolee ilmaan islaamaa ittiin Qur'aana dhaqan kana qubee isaa dubbisee irra dhaqan kaallee osoo imaanni akkasumatti hojii deeme. Osoo ijoollee kana qalbii isaanii laaffisuun hojii deeme. Osoo tumuu qofa baatanii. Osoo ari'uu qofa. Amma halqaalee gurguddallee akkasuma halqaalee hadiisallee fudhatte. Achirratti mudannoo qaba. Ayyee. Anatu kaasa bakka fedhe. Tolee. Gaafa yeroo dhumaatiif qaraattii dhiisuma akkamitti dhiise beektaa? Xiqqaadha. Riyaadaa fi buluuga tajriida hin dhage maraayyuu hin dhageeffadha beektaa? Oolee hin danda'u xiqqaadha. Guyyaa guutuu oolee hin danda'u. Misaa nyaadhee deebi'a. Wayita misaa nyaadhee deebi'u kanatti darasaan gabaa deemtee dhufaa jirti. Gariin hayyama kadhatanii, gariin ammootu hayyama godhuu fi dinnaan waan barbaadan waan jiruuf gabaa bitachuu deeman. Likk bakka tokko dhufne nu martu walumaan ol seenne, kitaaba nurraa fuudhanii torbaan tokkoof si qaxxa'an. Torbaan tokkoof mana fincaaniitti achi keessa kan qoffaramaa jiru jira. Isa qotta, kitaaba sirraa fuudhan. Yeroo salaataa qofa masjiida seenta. Qixaatii akkanaa fa'aa jira. Ammas yeroo salaataa, yeroo salaanni ga'u, biyya ani yeroo san itti qara'u sun Saaluu jedhamti, gara Gindirsan. Bishaan biyya san baay'ee hin jiru. Bishaan barbaadattee maal jettee mana fincaanii warafaa eeggattee seenta. Gidduu kana keessa salaanni raka'aan takka yookaan lama yookaan sadi si jalaa tara yookaan guutuu si jalaa tara. Amiirri salaata keessa akkanas ilaalala. Wallaahi dhugaa hin jedhu. Wallaahi guyyaa hedduu argisa akkana ilaalu salaata keessa. Ma jechuun bar salaata keetti jiru ibaadaadha. Ibaadaadha, ibaadaa dhiisee na qaxxa'uuf na laala. Akkam na godha? Yoo takka si jalaa tarte 5 si garafa. Yoo lama tarte 10. Yoo guutuu fixe 25 si garafa. Sanuu olee ofii murata mukarraa. Haala kanaan nama adabu. Amiirri yeroo san darasummaa keessa jiru jechuun amiirri yeroo sanii yoo hin jijjiiramin haga ammaatti illee akkasitti itti fufnaan namni hundi seera sana osoo hin jaalatin itti fayyadama jechuudha. Maaliif iyyuu inni na qaxxa'ee osoo Rabbiin eegasii qixaatii, fakkeenyaaf amma nama zinaa dalage wahii yoo kan fuudhin taate 100 garafanii san booda Rabbiin waan san isan gaafatu. Rabbiin ammootu namni salaanni takka jalaa tarte 5 garafama. Yookaan ammootu ana biratti qixaata akkanaa qaba. Yookaan asitti yoo asitti fakkeenyaaf 5 garafame, qixaanni Rabbiin ganaa na qaxxa'u sun kanarraa hafu yoo taate rakkoo hin qabu. Garuu maaliif ka Rabbiinuu nan qaxxa'in, ka anuu fedha kiyyaan hin balleessin, ka dirqiin na goote bishaan barbaadachuudhaan mana fincaanii warafaa eeggachuudhaan turee miyaan, ka kuni marti na gootee salaanni kun na jala tare maaliif garafama? Amma gaa asirratti waatu jira. Wanti isaa guddooni rakkoon bakka tana jirtu rakkoo guddoodha. Dhugaa dubbachuu fi nuti istilaahaa yookaan seerota achitti san dabarsineerra waan ta'eef qeeqaa hin jiru. Wanni nuti irraa qeeqaa jirru akkaataadha guddisaa. Istilaahni kun waan barbaachisuu miti. Seerri namni ittiin walii adabatu jiraachuun inuma jiraata. Laakiin garuu wanni achitti beekamuudha qabaatu iddoon sun iddoo maaliitiidha? Iddoon sun iddoo barnoota diiniiti. Iddoo barnoota diinii kanatti wanni si barsiisu silaa. Wanti Qur'aana kana caala waa si barsiisaa hin jiru. Haaya, haga anumaa kana uleedhaan salaata na barsiiftu sheeka. Haga ulee manatti murattee uleen na tumtu. Abboo ibaadaa ofiitirraa yoo bade. Haga amma itti si adabuudhaaf. Haga atiin salaata hambiste ilaaluudhaaf salaata keessaas ilaalu suni akiraa qaba. Amma seeronni achi dhufan seeronni dogoggoraan waan hin taaneen uumaman kuni seerota baay'ee rakkisoo ta'an halqaa keessa dhufee gar malee biyya godhaa jira. Ijoollee jamaa hedduu sababa kana achii galchaa jira. Sababa kanaan balaan meeqa amma yeroo akkasitti silaalee uleen si tumu san haga uleedhaan si tumuu sitti argu. Haga uleedhaan si tumuun seera jedhee isaan sodaachisan mindaa yoo ati dursitee salaatte akka ati san argattuuf qalbii tantee waan jiisu tolchee maa sitti himne gogaa gubbaa kanaa miti. Kitaabumarraa si dubbisiisu miti. Si dubbisiisu osoo hin taane gadi qabee tolchee akka ati hawwitu akka ati ibaadarra jabaattee isaa miti dursitee ati argamtu maa si godhuu hin dandeenye inni. Tokko kabiraati nama garii badii tokko dalaga namni jamaa tokko badii tokko dalaga. Rabbiinuu yaa ayyuhan naasu jedhi gaafa nu waamu yaa ilmaan namaa naas jechuun kun hiikni isaa gara tokkoo deebiste waa dagatuu jechuudha. Duuba osoo kun akkanatti jiruu nuu miti namni hin dogoggorre nama ummata dhaloota ammaa dadhabaa kana dhiisiti nu olitti illee dogoggorameera. Ambiyoonni illee dogoggoranii jiran. Wanni hin dogoggorre lafa kanarra hin jiru. Dogoggorri ilma namaati. Ilmi namaa hundi dogoggora kun osoo Rabbi sallallahu alaihi wasallam jedhan irra caalaa warra dogoggoruu warra tawbatee gara Rabbii isaatti dhiyaatudha jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Hin dogoggoru hin jenne. Dogoggorri tokko yoo uumame akkaataan inni jamaa keessatti ittiin salphifamu. Rakkoon isaa ol kaa'amee waltajjira dhaabatee itti himamu. Akkaataan inni immoo deebi'ee achi itti ari'amu. Akka inni lamuu diinii islaamummaa keessaa bahutti salphifamee achi ari'a. Si mudanne waan akkana. Na mudateera. Mucaa wahii xiqqaadha yeroo sana. Qaasoo kanatti garbuu hate. Jechuun garbuu hatee qabame. Eegasii masjiida geeffame. Waan xiqqoo fuudhe jechuudha. Waan xiqqoo fuudhe. Irraa fuudhanii qabanii irraa fuudhan. Ture waggaa gara 10 dura. Irraa fuudhanii garuu mucaa san darasaa duratti tuman. Fuulletti yaasanii. Darasaa fuulletti. Sila isayyuu salphisuu hin qaban ture. Namni kun rakkatee hata. Amma fakkeenyaaf yeroo darasummaa jiru san waan uffadhu hin qabu. Halkan waan uffadhu hin qabu fakkeenyaaf. Waan saamunaan bitadhu hin qabu. Rakkooleen kunniin yoo sitti baay'atee jedhe yoo si bira ol tare fala dhabda. Yoo namni sii kennu hin jiraanne dirqama hatuu qabda. Carramatu hin jiru. Carraan bakka yoo sitti dukkanaa'e waan fuutuu dhabde hin hatta. Waan kana nama mudata. Namni akkasitti si hubatu hin jiru darasummaa keessa. Waan wahii ati balleessinaan namni quufaafatu hin jiru. Eega rakkoof hatee kan itti fufullee nima jira eega argate boodallee. Garuu darasummaa keessatti wanti nama achisiisu hedduun rakkumarraayi. Ani siif himee ture gaafa kaan wal agarsiisu. Bakka seenaa yeroo hunda dasna jedhu keessaa Sa'iid ibn Amir yaadadha beektaa bakka sanitti. Amma yeroo darasummaa qara'u kanatti biyya Oborraa jedhamtu wayiitti bakka wayita qara'u uffata takka qaba. Uffata takka jechuun bakka surree takka, shurraabii takka, waan akka kootii takka. Wanni hundinuu takkuma takka. Takka takka. Ammallee ansoolaa uffadhee rafu wayii xiqqaa wayii qaba. Uffata kana ji'atti yookaan ji'a lamatti miica. Gaafa kanayyuu maaliin miicasita? Handoodee beektaa? Handoodee kanaan miica. Handoodeen tun hiddii. Hiddii fi handoodee illee ni jirti. Gargaraa jedhu. Garagara. Handoodeen waan firaafiree wayiiti mukarra jirti. Hiddiin waan boora kana karaarra hunda jirti. Isii kanaan bakka namni takka nan agarre dhaqee miica. Hagasiin naa goydu iyyuu taa'ee eega. Hagasiin goydu osoo hin ta'in hagasiin qoortu. Xiqqoomasii. Jiidhi sun irraa galee jechuun bishaan sun bishaan osantu keessaa bahudha qooru jechuun. Guututti hin gogu. Guututti hin gogu. Hin qabbana namatti hin jiidha. Namatti xiqqoomasii akka irraa qooruuf laga gubbaa taa'ee bakka namni hin jirre wahii dhaqee akkasii miicadhaa ture. Achii galta ammallee qixaatii darasaa keessaa tokko kan haalumaan jibbi wahiitu jira yeroo sanitti jechuudha. Halkan saleenii fa'aa uffattee raftaa jechuun uffata kee ansoolaa jalaan uffattee saleenii fa'aa rarrabatta. Carraan saleenii na gahuu yeroo hundaa ka balbalarra aanu. Eebitina eebitina eebitina. Wallaahi dhugama. Sunuu gara balbala gadhaanti. Ka balbalatti aanu. Yaa qabbana balbalaa. Balbalatti ka'aanu kun Ol hafara. Tokkoffaa, namni baadiyyaadha bakki nuti qaraanu, namni hedduun hagas hundallee lukallee qulqulleessee dhiqatuu dhabuu danda'a. Udu'atee faa kophee dhoqqee qabdu faa keessa ejjetee ammayyuu bara yeroo tokko tokko hin jira masjiiduma gurguddaa kana keessa iyyuu. Awwaara qaba tokkoffaa saliiniin kun. Awwaara qaba, namni lukafaa itti xaragataa seenaa mire isa fuutee uffatta. Isa uffattee hirribni sin qabu, sitti qorra akka malee. Osoo hirribni nan qabin sa'a 8 fa'a tura, sa'a 7 tura. Sa'aatii 3 rafa yookaan 2 rafa. Sa'a 11 itti azaanamu san namni ka'i jedhee si kaasu hin jiru. Hansoolaa wahii akkana waliin maranii waan wahii yookaan qabattuu yookaan waan akka hansoolaa wahii simarra gadhiisan yookaan bishaan sitti facaasan. Keessaayyuu qixaatii bakka darasummaa keessaa sirrimatti kan aarsuuf osoo dhiifame illee kanatti tolu. Nama wayita subii salaata kaasan suutuma osoo kaasanii nama rifatee akka malee ta'u jira. Maaliif iyyuu hirriba keessa anamma ammatti jechuudha. Namni akka haala saniin na kaasuun barbaadu. Akkasii miti. Hattan sooma keessa obboroo yoo fedhe kiyyaan hin ka'in namni akka na kaasuun barbaadu. Jiira natti yeroo sun bakka maal siinaa jedhu na birbinyeesse jedhame. Birbinye jedhan. Na birbinye. Biibba'uu jedhaniin bakka biraatti. Bakka na bibbesse. Sirrimatti na bibbesse, maaliif iyyuu ana qorraaf sababa qorraa osoo rafin sa'aatii 7 8 turu. Achi booda sa'aatii 11tti 10:30tti dhufee narra dhaabu dullaa. Achi ol utaalee salaata bishaan qorraan fuula afaan naman naqan. Haala saniin qixaatiin kana fa'aa jira. Yeroo sanitti akkana ture. Amma garuu hin beeku. Maan si dabalu, daawwattoota keenya kabajamoo, gaa asirratti wanti dubbachaa jirru akkaataa barnoonni turee fi jidduu barnoota sana keessoo sanitti maaltu ta'aa jira. Akkaataan ta'aa jiru barsiisa, leenjisa. Garuu amma gaa yeroo akka dullaadhaan nama tuman kana yookaan humna wayiitti lafaa si kaasan sima leenjisuuf akka sa'aatii kana ati beeytee kaatuuf, laakiin garuu kun dogoggora guddoodha. Dhuguma dubbachuu kun dogoggora guddoodha. Maal jechuu barbaadanii, sa'aan salaata subhiidhaa akka itti hafarsanii lafaa tumanii si kaasan sun islaamummaa keessa jira. Hin jiru. Sharii islaamaa keessa jira. Hin agarre. Nama tumuun shari'aa islaamaa keessa jira. Hin jiru. Ol baasanii kalqii irratti fadihaa si godhuun islaamummaa keessa jira. Hin jiru. Amma nama kana hin dhoysan, badii nama rabbiinuu namaa dhoyse, namni nama faddahuun addunyaan rabbaasee nama faddahuun battala isaatti kana namni nama satare rabbiin isa satara. Namni kun dogoggoree waa fuudha, dogoggoree waa balleessa, dhabee fa'a waa fuudha. Dhabdi tuni yoo dhufte wanni ati gootu hin jiru, wanti hundi si jalaa bada. Bakka waa fuutuu dhabda, waan fuutu dhabda. Yoo waan fuutu dhabde dirqama hin duutu, shari'aan islaamatu akka duutu sin hayyamtu. Jiraachuu kan kee waa hunda dursitii bara. Shari'aan maanuu kasirratti dalagu yoo ati lubbuun jiraatte sirratti dalaga. Tarii dubbiin fokkuun waan waa fuudhu waa balleessi geessu kuni yoo waan hundi sirra dhahe malee osoo akka inni hamaa beektu, osoo akka inni badaa beektu hin fuutu beeku. Rakkoo si godha. Lammaffaa, osoo namni akkas dalage akka salphatu beektu. Wanni sun waan salphinaa ta'u osoo beektu hin fuutu bara. Garuu rakkuma salphina kana si jalaa dhoysu sitti ka'e akkam goota? Akkam goota? Duuba nama kana fuutee hawaasa bal'aa kana jidduu fiddee salphin isaa as laalaa yoo jettu, atiin kun guyyaa qiyaamadhaan rabbitti maal himuudhaa deemta? Namni kun achi salphatee bakka biraatti deemee hin qarabu. An kana mudatee beeku, nama achi keessatti salphina akkasii saniin achii bahee kafaree nama hedduu kafarsiise kama biyya kana hunda keessatti beekamu tokko jira. Darasummaa irraa bahee. Darasummaa san keessatti waa balleessee nan ol kaasanii tumanii jamaa kana hunda irra salphisanii achii baasan. Akkuma achii baheen kafare. Akka kafarerraa immoo deebi'ee kalqii san gara kufritti waamee ummata kuma hedduu ta'u kafarsiise wallaahi. Wanti kun dudduuban isaa laallamuu qaba ture. Namni kun asii ba'u maal ta'a? Islaamummatti akka tumnu kanaan as fidaa jirra. Maa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana dhiisiti ummatuma isaa eenyu jedhu munaafiqaa osoo beeku hin dhiifne maa? Ee wallaahi. Amma munaafiquma saffaa rasuula rabbii sallallahu alaihi wasallam, rasuula rabbiin salaatu wajji isa wajji isatti hidhatee salaatu ka hammeenya isatti yaadu. Muhammad nama isaatiyyuu hin ajjeesanuun jedhanii dhiisa. Osoo beeku bar sun diinaa beeke. Nama Rabbii munaafiqa jedheen munaafiqaaf kaafirruu qixan gubattu fi darkil asfali jedhe Rabbi, innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar hin jenne. Jahannama keessa luka munaafiqni galu ka kaafiraatu caala gadi fagoo. Akkasuma hojii Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin tuqne. Maa waan isa tuquudhaan badu caala Rasuul Rabbii sallallahu alaihi wasallam hikmaami. Anbiyaa Rabbiitimi. Waan isa tuquudhaan badu caala waan ta'eef akka beekuuf waan beekuuf isa san achuma dhiise. Akkamittiin mucaa hin beekne, mucaa reef baratuudha dhaqe osoo beeke hin fuudhuyyuu wallaala fuuseemi. Osoo beeke waan balleessu wallaala beeyseemi. Hikmaadhaan tolchitee yoo itti himte, akka inni jaalaan asawatu yoo ati goote, jannanni kun bareedaa ta'uu yoo itti himte, ibiddi tun hammeenya ta'uu tolchitee gadi qabdee yoo itti himte, gochaanillee yoo agarsiifte, loluunii caala tolaa yoo agarsiifte, irraa fagaachuu caala itti dhiyaachuu yoo agarsiifte, as waamtee itti tabsiiftee bareeddee yaada gaariidhaan hikmaadhaan ofitti yoo as dhiyeessite, mucaan handaaraa si argu ka dura kuwaasii taphataa jiru, ka dura waan wahii taphataa jiru, ka dura waan biraarra jiru, ka yoo dura akka qo'ataa jiru yookaan huma biraarra jiru yoo si arge, tumaa kan keessa waa yaadatuuf, fuula ati jettuun san waa yaadatu, arraba kan keessa waa yaadatuuf, fiigicha isaa qilirraan utaalee dheefuma kan kee bakka sanitti lixa. Wallaahi firree. Kun maaliif ta'e? Mucaan kun amma diinii fi miti. Silaa akka osoo akka namni qara'uudhaa gad bahe hikmaadhaan bakka sanitti qabuun baay'ate. Wal'aan har'a silaa dachiin kun hundinuu ulamaa. Laakiin tuun qadara Rabbiiti. Haguma Rabbi qadareetu akkas ta'e. Irra caalaa ammoo harka keetiin waa dhiibdee achii baafte. Amma namni asirratti amiira ta'ellee, jamaa keessatti amiira ta'ellee, mokkortiin Rabbiin isa mokkore tan. Ilma nama achii ari'e. Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam warra jama'aa nagaaf kan Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti dhufaniitiin aboo uummanni jama'aa nutti dheeresse, salaanni jum'aadhaa nutti dheerate Rasuulatti ni manne. Maa akkatti salaanni nutti dheerate, kutbaan nutti dheerate, salaanni akkas jedhanii Rasuulatti ni manne sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe Rasuul? Torban awaamee uummataan yaa ilma namaa isinirraa nama baqachiisu jira. Si hin jenneen iyyuu beek. Nama baqachiiftantu jira. Namni akka hin baqanne kutbaa gabaabsa. Salaatallee akkas godha. Isin keessa manguddoo jira. Xiqqa jira. Gudda jira. Nama hajaa karaa deemu jira. Hin jenne Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Islaamummaa tanaatu wanni Rasuulli akkas jedhaniif waa hundumaaf haala hunda laaffisuu waan dhufteef. Haaya ati dullaadhaan nama tumuu fi ol kaatee an bakkeetti nama salphisuu eessaa fidde? Rakkooleen akkanaa kun yoo hin furamne halaqaa kana keessa irrallee rakkooleen akkasii kun dagaagee itti fufa taanaan salphina guddaadha. Keessayyuu ammatti namni akka itti taa'ee namaa baratu diqqaadha. Wanni halaqaan illee irratti dalaguudha qabaatan guddooni jaalalaan nama achitti hambisuu. Osoma kitaaba Rabbi itti himte, osoma hadiisa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti himte, osoma Qur'aana itti himte akka ilma namaa kana booji'uu dandeettu beekta. Mee mucaa tokko as waamtee manzilama Rabbiin Qur'aana keessatti mucaa kana dubbate, ila Rabbi akka Qur'aana keessatti si dubbate, Rabbi akkanatti hadiisa keessatti si dubbate jettee yoo itti himte mucaa kana maal sammuu isaatti dhaga'amanii beektaa? Aha, sila eda ana Rabbi Qur'aana keessatti na dubbate. Jaalala Rabbiitu dabalamaaf. Dabalamaaf ana Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam eda hadiisa na dubbate osoo anaa hin argin anaa kan hadiisa na dubbate. Hadiisuma himtu kana hikmaadhaan himta malee waan addaa miti. Waan addaa miti. Kanaaf rakkooleen akkanaa kun achi keessatti waan maddanii waan dagaaganii fi rakkooleen biraa ammoo maatiidha. Rakkoo maatiiti. Maatiin illee haaluma achirraa baratame saniin haalota tokko tokko osoo hin mijeessin akkanumaan akka waan mijuun bakka san qofa hunda jirtuutti ergan. Fabimaa rahmatin min Allah linta lahum jedha Rabbiin kun Nabi Muhammadin rahmatu Rabbiitiin kanaati atiin kun garaa laafte malee osoo atiin kun nama qalbii jajjabaa taate, galiizal qalbii jajjabaa kanaatiin ofirraa nama hollachiisu taate lanfaddu min hawli kan jenne simarraa faca'anii deeman, simarraa deeman sin barbaadan hin jenne. Gin jedhee Rasuulan fabimaa rahmatin min Allah linta lahum. Rabb kennama Rabbiiti rahmata Rabbii keetitiini ati garaa laaftee akka isitti siqanii jedhe. Edaa osoon atiin yoo garaa laaftee namaa hin jedhin gara laafummaan islaamummaadha mataan isii. Islaamummaan gara laafummaadha. Rabbi sun Muhammadiin garaa laaffisee nullee isarra. Laqad ja'akum rasuulun min anfusikum aziizun alayhi jedhe. Maanittu akkaataa nuti cinqabnu kunuu bar isarratti jabaatanii Muhammadii kan. Nabiyyi rahmataatiin jenne inna arsalnaaka rahmatan lil aalamiin. Ammas hariisun alaykum hin jenne bilmuun ra'uufur rahiim. Hari ammallee nabiyyi osoo wanni gaariin ummata kanaa ta'e hawwu. Duuba. Ati gara jabeenya dullaan dhaabdee nama tumuu fi ol dhaabdee nama salphisuudha. Ka ibaadan kan keetu sirraa badu achi teettee ilma namaa adabuudha eessaa fidde? Qalbii jabeenya kan islaamummaan siin barsiifne, qalbii akkana goggoguu tan akkana qalbii goggoganii ibaadaa ofiitirra akkatti nama ija sanaan achi ilaalaa nama adabuusa eessaa fidde? Lawlaa osoo istigfaarri jiraatuu baate silaamaa wannaa nu barbaachisa. Istigfaaratu jira, adada badii dalaynu istigfaaratu jira. Haga balballi tawbaa aduun bakka lixxuun ol deebitutti balballi ilma namaa banaadha, takka haga namni sun akiraa addunyaarraa du'utitti. Haga sakraa keessa geettee hin jennetti balballi tawbaa banaadha. Ilma namaa kana beekumsaan bareechitee barsiiftee rahmatummaan itti aansitee yoo jette asin laafu. Kanaaf rakkooleen akkanaa kun achi keessatti maddanii jiranii waan jiru dubbachuuf. Itti fufi. Fakkeenyaaf rahmata rabbii kanatti deebi'a. Daa'ima tokko yaa miti mee karama gubbaa yaa miti mee abbee maaliif si garafaa, abbee wayita maal gootu si jaalataa jettee yoo gaafatteen, yoo ani baadiyyaa guddadhe seera yeroo sanii sitti himu, waan yeroo san jiru, yoo ati horii baastee nagaa hangalchite, yoo ati eega galchite boodallee seeraan oddoo keessatti eeyidee osoo waatii hin hoosisin, bari yoo waatii illee hin hoote bala. Maatiin yoo fitinaadha. Osoo waatii hin hoosisin, osoo garbuu oddoo keessa jiru hin nyaachisin, nagahaan yoo foonatti galchite maatii keetii walitti nagaha. Wanni maatiin keessi qaxxa'uuf jira? Hin jiru. Rabbi illeen jahannamiif sin uumne. Yoo wanti hunduu dallaa qaba. Yoo ati waan rabbiin hin dalagin dalayde qofa ka rabbiin si qaxxa'u. Sirriidha. Akkuma maatiin kee badii kee malee sin qaxxaane, rabbiin kee illee kenna qaalama hundaatu badii takka malee nun qaxxa'u. Yoo balleessinellee tooba itti deebina. Kanaafuu rahmanni rabbii kun osoo barsiifame hedduu hedduu tokko natti tola. Waa'ee bakka sheekotaa kanatti amma rakkoo hedduu jira. Ammuma tana iyyuu wanni furamin jira. Sheekni tokko itti daawaatitti godhu beekamtii argatuuf ka godhu jira, fudhatama argatuuf, aangoo irratti ol aansifatuuf waan garagaraatu jira. Fakkeenyaaf namni tokko itti daawaatitti godhu amma sagantaa wayiitu as jira haa jennu, fakkeenyaaf mana kana keessa sagantaa jira. Yeroo uummata itti yaamtu shee ebalu dhufaa, shee ebalu dhufaa, ebalu uummata kana maqaa itti himtee yookaan posterii irratti baastee yaamta sagantaa kana uummata. Namoonni kun maaliif sagantaa kana dhufan? Daawaa dhaggeeffachuufii miti. Namoota dhufan kana wajjin suuraa ka'uuf. Beekamtii barbaaduuf. Beekamtii isaan jala barbaaduudhaaf. Sheekonni zamana kana jiran baay'een isaanii jechuun jiran hedduun namni gaariillee ni jiru. Nama qalbii onnee seenuu dadhabanii jiru. Akkan laalutti, akkan argaa jirutti. Sirriidha. Ofumarraayyuu kaasee akkan argaa jirutti onnee nama seenutti hin jiru. Ija nama seenuu malee. Ija wanti namni suuraa si wajjin ka'uuf si barbaaduuf si wajjin mul'atuu qofaaf, daawaa kee dhageeffachuuf namni bakka san dhufuu dhabuun iyyuu kunuu fafa. Kanaafiyyuu hojii manaa sheekotaaf wanta hin kennu yoo jiraate ofiif jedhaatii hojjedhaa. Ofiif namni fakkeenyaaf seenaa wayii si kaasa, asiin dura seenaa akka qaldiititti yeroo hedduu dubbatamu. Sarootatu ture jedha Yaasin irra dhagahe. Sareeleen kunniin fakkeenyaaf ati yoo saree tokko qabaatte gibbii kee namni dhufeen seenu. Horii kee isatu eegaa, hoolaa isatu eegaa. Waan kiyya hundumaa. Yoo simbireelleen karraa dura tarte hin duta. Kaatee hirribaa waan san laalta. Amma gaafa kana ayyaanni wahii dhufe. Ayyaanni dhufnaaniin sareeleen walitti bahanii mari'atan. Nu yeroo hundaa akkanatti waan isaanii eegaa, qabeenya isaanii eegaa, gibbii isaanii eegaa, wayita foon qalatan nu lafee kennanii isaan cooma nyaatan. Waan bareeda nyaatanii kaan nu gadi darban. Kanaafuu amma boru iftaan iidaami hin dunnuu jedhanii walii galan, hin dunnu. Bakka hin dunnu jedhanii walii galanii manatti deebi'an. Amma guyyaan lammaffaa, guyyaan sadaffaa ayyaana meere, namni guyyaa lammaffaa kana bahee hoolaa uhdiyyaa waan garaagaraa kana bitatee manatti galee hidhate, foonaa keessatti hidhatee galee rafe uummanni. Sareen mana jiraa meeree wardiyaa jira, eeyduudha. Eeyduu waan qabuuf namni hunduu hin rafe. Amma ganama halkan kana hattuun amma hoolaa namni ayyaanaaf waan bitatuuf gibbii namaa laaluu jalqabe hoolaa. Wayita kana dallaarraa wayita laalu saree ciisu arge. Sareen amalatti yoo waa arge hin duta. Namni hattuun saree kana fuudhee baatee fuudhee wayita inni qaluuf jedhu dutee jalaa fiige sareen. Amma ganama wayita lafti bariitu saroota kaanii walitti yaase. Kun wayita namni nama wahii jalaa waa badan yookaan qabeenyi gubate yookaan hattuun waa fudhatte. Hinditin jenne. Hinditin waliin jenne. Awcaacinii waan jedhamu tokko hin jiru kan namni bahu. Ganama Walitti yaasan. Walitti yaase. Bakka jiru hunda. Yaa saroota jedheen yoo duttan ofiif jedhaa duta yookaan hoolaa jedhanii isin qalanii. Agartee? Amma waan isarra gahee gorsaa jira. Waan isarra gahee Hoolaa jedhee matarra kaate. Hoolaa jedhee matarra kaatee deemeen. Wayita inni gadi fuudhee qaluuf jedhu sareedha. Sareedha. Hin dutin jedhanii walii galanii miree lubbuuf jecha dute. Amma tajennu sun sirrii miti. Ufumaaf jedhaati. Ufumaaf jedhaati. Dutaa dhee. Dutaa ufumaaf jedhaati dutaa yookaan hoolaa jedhanii isin qalanii jedhee. Kanaafuu sheekota wanta hin dhaamuuf da'awaa yoo gootan beekamtii argachuuf yookaan immoo feemasii ta'uuf waan garagaraatu jira amma yookaan sadaqaa ittiin argatuuf kanaaf jecha da'awaa gochuu dhiisa lubbuma keessaniif jedhaati da'awaa godhaa jedhaan. Sirriidha. Amma asirratti daawwattoonni keenyallee wanni hubatuu qaban tokko jira. Nu rakkoolee amma kaasnee irratti dubbachaa jirru kuni kutaalee itti aanan keessatti illee furmaata irratti illee dubbanna. Rakkoon amma nuti amma as keessatti dubbachaa jirru kuni rakkoolee maaliiti? Rakkoo madda gadi fageeffatee lafa sanitti ture. Ammaas nama tokko daa'ima itti kennatta beeka. Daa'ima itti kennatta daa'ima kana ati naannootti waan xiqqoo isaa jijjiiramee diin himu waa gorsa tokko tokko kennu waan argiteef ilma keellee hawwii wayii godhatteetu mee ilmi kiyyallee osoo hojii yoo deeminaa jijjiiramettee fa'aa itti kennita. Deemee inni ammoo mucuma san malee kanaa biraan tumne jira. Amaanaa kennatan jedhee. Amaanaa kennatan beeki silaa dubbiin amaanaa jabdu. Habiibi abbaan gaafa sitti kennatu tumi jee si kenne. Wallaahi miti. Maal jee si kenne? Naa qaraasisi. Naa qaraasisii jee si kenne. Hawwiin abbaa maali? Mucaa qara'ee imaana godhatee ilmii godhatee biyyaa fi ufillee fayyadu arguudha. Akka san hin goone ati ganamaa galgala tumta. Mucaan ammallee atin tumta. Kaayyoo mucaan barachuu osoo hin taane, diin qabachuu osoo hin taane, imaana horachuu osoo hin taane wanni mucaan horatu akkaatama si jalaa itti bahu horata mucaan. Badii tumaa isaa tana jalaa irra akkamitti ba'a? Badii dhiitichoo isaa tana jalaa akkamitti ba'a? Kanuma kan mucaan kanaatiin deebi'eetiin laalu. Kanaaf asirratti illee ijoollee keenya warra baratanii manaa barachuudhaaf manaa bahanillee wanti nuti jennu yoo jiraate waan kana gorsina. Baradhaa yaadan baradhaa jechuun hin gorsina. Ammas warroota deebi'ee ijoollee kanaan bahuun ammoo hikmaa barsiisa. Akka daa'imni kun qalbii laafu barsiisa. Akka imaan isa seenuu danda'u barsiisa. Akka inni itti diin kanaaf hawwii godhatee itti deemee cimee baratu wahii barsiisa. Ufitti asiisaa gorsa. Uf bira kahati yoo kanaaf sadarkaa keessan kaha bakka jabaadha jedhaani. Mee adama mucaa wahii bari yoo ati fute mee ajaa'iba mee jarrabdee argiteerta yoo ta'e mucaa wahii fuutee haraqaatuma keetti uf bira yoo ati keettee uf bira oolchitee haasawuma namaatiin mucaan kun umrii hin laayinaa nama guddaadha yoo ati jette sun mucaan sun barsi jalaan bahu si saalfata. Jechuu ati jette saniif nama biraa dhiisee sitti saahibooma. Bakka deemtutti nama guddaadha isaan jettee yoo ati itti kabajetti goote guddaa san ta'uuf mucaan kun wanni hin taane hin jiru. Osoo akkanatti nama qabachuun haala salphaan danda'amu. Akka bareedaadhaan ilmaan tolchuun osoo danda'amu haala hin malle daandii dogoggoraatiin barsiisuu osoo danda'an ijoollee daa'imman bifa kanaan miidhuun dogoggora guddoolee halaqaata gurguddoo amma makaanaa barnootaa keessa turedha. Rakkoon kun akkanaan haga yoonatitti illee hin jira akkuma kanaan jira. Garuu kana hundi itti fufuun immoo hin ulfaata. Waan baay'ee qabachuu si barbaachisa. Ati akkuma kaleessa ofii kan keeti rakkoo keessa darbaa dhufte san yoo karaa darba san hin dabarsite ta'e akkasumaan dabree hafa malee waa beekumsa hin ta'u. Jijjiiruu hin dandeenyu biyya tana. Amma nu barbaachisa jijjiiruu nu barbaachisa. Dhaloota jijjiiruu nu barbaachisa. Dhaloonni akka kaleessatti tumamellee namaa taa'ee baratuu miti. Dhaloota cinqaa akka ittiin taa'ellee sii baratuu miti. Dhaloonni ammaa baay'een isaa gara magaalaatti barataa jira. Sababii isaa waa hunda godhanii qaraatii kana deebi'anii barnoota illee wal bira baratuu waan barbaaduuf. Uf danda'ee mana kireeffatee fa'aa barachuu jira amma dhaloonni ammaa kun. Dhiibbaa tokko malee. Amma ufiif jedhee barataa beeki ka ati dhiibban kalee barsiisanii miti. Akkanatti osoo qaroomsitee bakka hundaa dhiibbaa kana jalaa baastee ilmaan hiyyeessatti jira ka kiraayii kafalachuu hin dandeenye, ka kitaaba bitachuu hin dandeenye, ka barnoota lachuu argachuu hin dandeenye, ka har'allee gara san keessa ta'anii barachaa jirantu jira jechuudha. Kanaaf haala san jijjiira. Akkaataan itti baratu kana laalati jijjiira isiniin jechuu kenna. Asirratti immoo dhaamsi gara xumuraatti jennu yoo jenne jiraateetu kutaa itti aanaa walitti deemnutti hawaasa keenyatti salaama dhaamanna. Wanni jettu yoo jiraate. Wanni jedhu hin jiru. Waanuma asii gaditti dhaammanne kanarratti haa hojjennudha. Kanuma. Maashaallah. Daawwattoota keenya kabajamoo kan hordofaa turtan keessummaa torbaniiti. Qophiin keenya har'aa immoo dargaggoonni keenya akkamittiin halaqaata ilmi irraa samaraa guddaa nu jalaa dhaban waan jiru irratti dubbachaa turre, rakkoolee achi keessa ture akkamii waan jiru irratti kan nuti turtii taasisaa turre. Turtii keenya har'aatiin immoo waan bal'aa keessa gadi buunee rakkoolee kaleessa turan laalaa turree jirra. Har'a hin jira moo hin jiru kan jedhu isinillee kanneen foddaa TVtti nu hordoftanillee akkuma jirtanitti ta'ee kan ammoo YouTube'dhaan nu hordoftan yaada keessa achi jala nu kaahuu ni dandeessiniin jechuu fi asirratti dabalataan immoo wanni jennu yoo jiraate waan tokko innillee immoo ofiif jedhaa baradhaa, maqaaf osoo hin taane haqumaaf baradhaa, ana malee diiniin kun homaa hin qabutti beekaa, ilma namaa immoo ituu jaalalaa fi hikmaadhaan ilmitti hambisuu firee mucaa kanatti illee hambisuu yaada isiniin jechuu fi kutaa itti aan haga walitti deebinutti asiin nagaa kan isiniin jedhu an qopheessee dhiyeessuun Abdullatiif Amaan ture. Keessummaan torbanii har'aa immoo ituu Shabaab Umar Haaji Harmaati. Tortii waliin taasifne keessatti hedduu nurraa muuxannoo fudhattan jedhee yaada ogeeyyii kaameraa Fu'aad Muhammadii fi Qaanisaa Maammaa waliin turtii taasifnee jirra. Warra torbanii nu haa godhu isiniin jecha salaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Asitti argamtanii ammoo yaada bareedaa fi ilaalcha jiru haala kamiin furra waan jedhu irratti rakkoolee jirru kaahuu kennaaf keessummaa kabajaa taateen asitti argamuudhaaf hedduu isin galateeffadha. Torbanii Rabbi walitti nu haa deebisu. Inshaallah. Isinis galatama. Waalaikum salaam.